Ishin jaa na baatni beektan gaa mujrima garaa keessa namni gubbaa miti keessaan madaalamaa jedha. Amma san hunda dhiisee. Bifa gubbaa laaltee hajoo san gubbaa laali malee nama. An sanumaan na dhagahame hedduu takka amma garuu tunaaf isillee walitti deebineerra. Anna bira ganaa ni roorrifamti jee yaadu gaa'ee amma ganaa humnaa yaanaa inni roorrifamti. Humnaanii mee humna tana ni laaltan humnaanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kanneen amantaa bira hordoftanillee ashama harka fuunee jira jirtu isinin jechaa baga jiraattan. Hayi akkuma beekamutti daraartuun nu rifachiisti warri jettan mee komantii barreessaa na dhukkube wallaahi dhukkubsadhee lafaa ka'e. Hedduutu akka na dhukkube alhamdulillah ati khayrumaa fi wanni hundinuu namni fayyaa qabu waan dhabe hin qabu. Garuu fayyaa nuuf haa kennu warreen fayyaa qabdan ka boontan ni jirtan fayyaa tanaan hin boonina alhamdulillah galata rabbi. Kana dhukkubses rabbi Allah kana fayyeses rabbi Allah isinin jecha. Garuu har'a galata rabbitiin as ba'e jechuudha. Kanuma ta'ee waan hedduu qabadheen dhufe. Inshaallah khayriidha. Akka hundattuu khayriidha. Akki hundinuu gammachuudha. Akki hundinuu jireenya. Har'a nabaatiin nu wajjin jira. Teetuma gaa nabaat maaliif dhuftee jechuun keessan hin oolamu. Haa ta'u garuu dhuftee nabaat na bira jirti. Isin galee namni ilmi namaa kan namaa hinaafu yoomiyyuu gaduma gala. Gadi galoodha. Saa. Ilmi namaa namaan hinaafin. Garuu bakka obboleessa kee qofatti illee rabbi haa kaasu jii malee hin gammadiniif yaa ilma namaa naas hin jee. Ija hamtuu nurra haa qabu. Namni namaaf hin gammanne namaa miti. Gonkuma namaa gammadaa naa isin hin jee. Waa hunda keessa shukrii galfadhaatuma namaa gammadaa. Isin galee garuu anan amma booda garteemi viidiyoo kana caalaa galgala boru waan inni itti naa dhufu taa'u caalaa waan inni itti naa deebi'u taa'u arguuf jiraattan. Sababni jaa gisee hunda daraartuu ni hiraarti hiraaruma kana dhiisinaan jaa warreen jettanis ni jirtan. Daraartuun rakkatteeti halkanii guyyaa akkana dhukkubsattee fayyaa dhabdee kana taateef. Haa ta'u garuu an silaa akka nama takkaatti akka saba takkaatti akka waan takkaatti takkiin dandeettii takka qabaadhee takkiin humnaan biyyaan bulchuu qabaadheen nama hundaafuu ni yaada. Jallaa keenya kanaaf illee ni yaada. An jallaa keenya kan jallate kanaaf illee ni yaada. Hamtu ittuma yaadu an arrallee borullee. Boru kaameeraa kiyya ka hulaa ka gibbii afaaniitis banaadha ta'a inshaallah. Ni laaltan. Garuu an akka inni dhiiga asiin fi achiin na facaase san fuula keessan duratti irraan hin facaasa. Akka nam takkaatti saba Oromootti oboleetii. Sa akka nam takkaatti Oromoo. Nama gaddisiisti hedduu namatti illee ulfaataadha haalli isin keessa dabarte sanii. Isinillee nagartan na fakkaata wallahi hedduu nama rakkisan jettu hedduu nama gaddisiisa. Kalaas. Khayrumaa fi Ani amma boroo wanni inni nan godhu kaameraa kiyya ni shakkaladha. Kaameraa kiyya shidadheetiin caalaa waan inni dhufuun ni laaltan. Garuu yaada fokkataadha yaadni inni naa dhufuun. Yoo inni karaa khayriitiin boru dhufe boru taa'aadha laalladhaa viidiyoo. Boru taa'a qophaa'a waan caalaan dhufuun eeggadhaa. Ani haa ta'u malee nama kiyya qopheeffadheetiin as duubatti magaarajaa duuba dhokeesseetiin waan inni dhufuun isin garsiisa. Yoo hammeenyaan naa dhufee hamtuu na godhuu deeme an harka kiyyaa shagadheen jira. Yoomiyyuttuu harka kiyyaan gaan bilisummaa abbaa ofirraan banaa shagadheen jira. Garuu caalaa yoo waa naa fide akkaataan inni na godhu hundinuu boruma beekama. Caalaan nagiyaan naa dhufu nagiyaan adiidha ilma Anillee namaa. maali duraan naaf isinillee waliin taa'anu ni beeytani. Garuu eegee roorroon karaa naan akkatti itti deemu jirti dhageen anillee bira dhufee kun ammaan tana isii bira jira. Kalaas gaa boruu tana wajjuma laallaan isaan godhanii san hundaa nuti gaa inshaallah hanga dandeettii teenyaan ni kafallaa fi enneetuma yaannee irra. Way nama. Saniifuu boruu inshaallah wanta Hai. qabnaan wajjin. Baallama boru taadha qophaadha daraartuu rabbi si haa ma'u an akka nam takkaatti karaa rabbi irraa is dabru hin fadhu daraartuu irraa hin taa'u irra hin jettan boru qophaatiin eeggadha viidiyoo kanatti aanee isin gaggeessuu na laala anummaan dhukkubsattuun anummaan gartee reefti anummaan kuttuun karaa dheeraa kuttatun ta karaa qabrii deemu jirtu tun daraartuun isin wajjin jirti inshaallah. Haa ta'u an yoomiyyuttuu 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 waan takkaan isin hidhaamu takkittiin an isin hidhaamu bichaan na dhaggeeffadhaa qabaatiin haa ta'an isin galee an bilisoomnaan saba kiyyaaf matuma kiyyaafuu bilisoomnaan keessaa baanaan rakkoo tan hunda matuma kiyyaaf wanni inni nan tattaafadheef hatta aartiillee wanni inni nan hordofeef karaa aartiillee wanni inni nan dhufeef saba kiyya kana yoo nan narraa jijjiiramte saba kiyyarraa hin jijjiiraadhe qophii kiyya kun haa ta'u garuu isin ilmi namaa leeshif dadhabdan maaliif dadhabdan taa'aa nama haquudhaa dandeettiin qabajoo bira dhaabbadhaa. Kawayee karoora irraan dhaabbadha jee karoora isaa bira dhaabbadha. Hogguu takka karoora eegalte isin duuba qabdan takka karoora eegaltan duuba kuchistan akkami kanatti. Yaa saba kiyya haa ta'u garuu walii quudhaa walii quudhaa wal jaaladhaa. Dhugaan isin himan dhugaa jirtuun isinitti hima. Gadi galoo kaan ol deemaa kaan gad deemaa kaan ol deemaa kaan gad deemaa akkami kanatti kana ta'ee amma booda walaa siirii walaa jinnii walaa isni Allah rabbii kiyya qofaa wal hin dhabin. Kaa caccabsuutis akka caccabsu humnaan hin qabuus isiniin garsiisan. Mee humnaan hin qabu tana na garreem isiniin garsiisan. Humna tana garuu dandeettii tiyya osoo hin taane rabbii waa na cinaa kaaya inshaallah. Kanuma ta'e naman tokko seera ala namatti hin dabru. Mana kanaa gabbee naman barbaadu. Mee amma goda kana hunda keessa deeminillee dhukkubsadhe akkanattillee isin duraan ba'u. Fuulli kun na caccabeetiin as bee makkattoo isin duraan ba'u. Amma mee akkam jettati kanarratti? Nabaatillee ni beektan Waan kaa. hin jiru. An akkumaan isiniin jee tanan dura naaf isin wal ta'insa qabnu gaa walirraan giyaa turre ni beeytani. Atis keessatti Amma hamtuu teenya ta garuutu- duraanii na yaadachiisiniitu bira kutaa haasa'e. Kala. Garuutu waan jette Oromoonni beeytan adda isaan horii sadii ture yaanii adda babaanaa ammaarree. Godhu kaana godhu rabbi kiyyoon ta'een hin jirtu. An shaydi duus an duus gama Oromootiin haa du'u Oromootiin jee dullee haa du'u ammoo sabni biraa bichaan akkana na ajjeefne. Sabuma keenya ta'ee yoo nan du'e na laala seenaadhaaf viidiyoo kiyya kana seenaa qaba waliin kaaya. Isin galee garuu daraartooti bakka guddaan si haa ga'u jaadu ayinaa godha. An daraartuudha dhugaadha. Daraartuun tun ta'u Oromooti. Kana rakkisaa jirus Oromoodha. Garuu isin du'aayin isinirraa karadhan. Du'aayi bichaa naa godha. An du'aayi boodoonni naa hafte hin jirtu. Du'aayi naa godhaadha. Garuu na laaltan. An ciqilee tanaas gartanii mikaa kana nadee akkattis dhoon hin beeka. Boqsisne hin beeka. Kanaan ta'e Amma bara eegsanii fokkas taate dubbiin harkaan dhufnaan bas namoota harkumaan fixannaa Kalas jenne. harkaan dhufnaan harkaan dhumti dhiigaan dhufnaan dhiigaan wanni dhiigaan dhufe dhiigaan dhumti. Kan Akkasiiti. booda immoo Isin hordofaan wajjin turaa isinin jennaa hanga qophii teenyaatti mee du'aa illee nu godhaa rabbi isin biraa haa dhaabbatu jaadhaa. Du'aama tana hin irraanfatina. Isin du'aa tana irraanfachuu hin qabdan Oromootiyye. Isinillee Rabbiin haa Daraartuu fayyisuu, jaadhaa. du'aayin ammoo takka farratti rabbi si haa fayyisu naan ta'a dhugaadha. Namni na bira dhaabbachuu jirus ni jiraa barana dhukkubsadhee wallaa hedduu takkaan dhukkubsadhee. Karaa dhukkuba kiyyaa kanatti illee hedduun haasa'u jiraan. Bifa tiyyaanis kunoo ni gartan akkaanan jiru. Likki na dhukkube. Maaliif jennaan hiraarraaniin hiraaraniin cinqadha. Gizee hedduu takka rakkoo irraan jira. Kana waan ta'eef rakkoo tiyya tanaan maaf rabbi beekaa du'aa naa godha. Garuu haga ammaatti rakkadheetiin jira. Amma booda keessaa hin baashaallah du'aa teessan naa caala. Kiristaana hin jenne muslima hin jenne du'aa naa godha. Hundi kiyya. Ija bitaa ija mirgaati. Kiristaanaa fi muslima ija bitaa ija mirgaa. Garuu sabni kiyya hundinuu du'aa naa godhaan isinin jaalladha. Hedduu takkaan isin jaalladha. Yoo obboleettii qabaattan keessatti obboleettii dhalaadhaa isin haa rifachiisu. Ani hedduu takka jechuudha rakkadhee karaa hundattuu asiin hin baay'ee achiin hin baay'ee karmaan itti boon hin dhabe wallaahi dhugaa feetan. Ilma namaa durumaan baatu gaa bakki itti duraa baatu hin jirtu. Yoo mujrima taate irra sii jira dhugaa rabbi. Yoo mujrima taate tun mujrimaa jedhan sirraa maqan sini galee. Yommuu ati nama nagayaa teette nama duraa hin baatu gaa. Nama nagayaa jedhanii matarratti ol ba'anii si fincaanan. Kanaan ta'eef ati namni jiraachuu qabu addunyaa tanaa namni ta'u nama mujrimaa ta'a addunyaadhaaf. Nama mujrimaa ta'a. Amma silaa akkuma walii galaatti mi'ee faalla deemti bara uummanni keenya faalla. Yoo tokkoon ol keeyyatteen gad ta'a. Tokkoon gad taa'attuun ol ka'a. Faallaa deema. Isin galee kanaan ta'eef. Hundaaf waliif nu haa galchu. Waliif nu haa galchu ta duraati. Karaa takka silaa jiraanne wanni badii nutti taa hin jirtu addunyaa tanarra. Teetoo yoo nuti waliigaltii qabaanne hin nyaadamnu. Walaa inni isin hin jaa. Waliigaltii silaa qabaanne tokko taane nuti hin nyaadamnu. Yoomiyyuttuu mee dubbii tana taarika daraartu jaa qaba taadha. Akkasuma gaa inshallah rabbiin tana qofa namaan qabu sababa gaa namaa jijjiiru danda'a. YouTube kiyya karaa hundaanullee na birallee dadhaabbachuu jirtan na jajjabeessaadha. Galatoomaa darajaan maallaqaan ittiin nyaadhullee na gootanii jirtan. Inshallah na jajjabeessitanii jirtan. Gammachuun tiyya gammachuu teessanii. Ana takkallee isin duubattillee wallaahi gammachuu isin naan gammadde hin barbaadu. Gammachuun tiyya gammachuu teessan. Inshallah rabbi riskii gurguddoo si haa kennu jaadha. Guyyaan maallaqa kiyya akkasi faa shaa shambaa godhu xiqqoo tiyya gartee isin duratti akkana nyaadha isin wajjin. Inshaallah du'aa naatu godha. Yeroo muraasa bichaan naafee akkasuma ta'ee Daraartuu ati gama aartii kana maaliif dhuftee aartiin baasee nashiidaa baasi naan jetta warreen jechuu jirtanis ni jira. Haa ta'u nashiidaas isiniif baasa. Amma muuziqaa kiyyaas yeroo xiqqoo keessatti inshaallah dubbii tana Rabbi sirraa haa qabbaneessu. Jaa dubbii tana du'aa narraa godha. Dubbii tana dachi narraa awwaala. Ganaa galgalarraa ganamarraa. Komantii barreeffadhaa warreen naa dawwaluuf feetanis naa dawwalaa. Qiliw isiniif hin jira bilbila isin jalaa niin qaba. Yaada qabdan na gaafadhaa. Isin biraan jira na jajjabeessaa. Isinin jaalladha na jaalladhaa. Teetuma garuu inshaallah waanuma kana hundaa ati kari sirra haa baasuu jaa du'aa naa godha. Hoggoonni kun hundi kari narraa baatee tartiiba narraa godhatte. Muuziqaa kiyya sanillee na hojii jirtaniin ja'a. Garuu maallaqaan itti harkadhaa fi osoo hin taane waa hundaa gocha mataa kiyyaarra dhaabbadhee ittiin dalagaa. Kana waan ta'eef ittiin fufaa ganaa isin wajjin jira. Arra gaa nabaatii fi atis Rabbii oli gara isaa kana hin beektu. Garuu nabaatti waan isiin taates ni beektan keessas Rabbii haa tolchu ja'a. Haaluma kanaan gaa viidiyoo biraa qabadhee hangaan isinii deebinu takkatti inshaallaa turtii gaarii isinin jenna. Assalaamu alaikum.